galoo, galitti, galishoo, galurree yakka ati dalagdee kan mata duree 8 jalatti qindeeffame kutaa kutaan akka dhaloonni irraa barachuu danda'uttan taajjabbiin qindeessaan jira. Hagasitti waanuma jirtu unadhu. Qabsaateen abbaa Likoftarii Minesootaa. Galitti, galishoo, galurree yakka ati dalagde kan mata duree 8 jalatti qindeeffame kutaa kutaan akka dhaloonni irraa barachuu danda'uttan taajjabbiin qindeessaa jira jechuun namni kun miidiyaa hawaasummaa isaa irratti maxxanseetu jira. Galaanaa Gaaromsaa yakka maalii dalagee tokko tokkoon dhaga'uuf adeemtu eenyu olola kana kan Galaanaa irratti jalqabee dubbiiwwan jiru tokko tokkootiin kan dhageessan ta'a viidiyoo kana keessatti. Kana malees Haacaaluun otoo hin ajjeefamiin dura Haacaaluun mootummaa Biltsiginnaarraa makiinaa, lafaa fi mana jireenyaa mataa isaa fudhateetu jira jechuun olola irratti adeemsee sababa du'a Haacaaluu nama ta'e keessaa isa tokkodha. Namichi kun eenyu tokko tokkoon gad baasee icciitii isaa fi hojii isaa kanan isiniif dhiyeessu ta'a. Haa ta'u Galaanaa Gaaromsaa yakkoota akkamii dalage, yakkoota akkamiitu irratti qindaa'aa jira, yeroo kana immoo Galaanaa Gaaromsaa deebii akkamii laateetu jira. Kana malee namoonni bebbeekamoo xiinxaltoonni siyaasaa fi artistoonni Oromoo adda addaa dhimma Galaanaa kana maal jechaa jiru. Dabalataanis waloo Lataa Qana'ii Aagaa waliin wal qabsiisee namni kun waan barreesse qaba. Dhimma barreeffama kana tokko tokkoon isiniif dhiyeesseen kun Oromiyaa Tootaalidha. Namoonni haaraa taatan subscribe taasisaa, viidiyoo kana like gochuun hanga xumuraatti odeeffannoo jabaa argadhaan isiniin jedha. Galaanaa Gaaromsaa irratti olola sobaa adeemsisaa jiru kun maqaan isaa Beekaan Irranaa jedhama. Namni kun Galaanaa Gaaromsaa qofa otoo hin taane Haacaaluun Hundeessaa otoo hin ajjeefameen dura ololoota Biltsiginnaa waliin walii galee makiinaa, manaa fi bakka hojii adda addaa argateetu jira jechuutiin olola irratti adeemsisaa ture. Haa ta'u malee Haacaaluu Hundeessaa OMN irratti gaaffiif deebii yeroo dhumaaf taasiseetiin akka Biltsiginnaan faayidaa akkasiitiin tasayyuu bituu hin dandeenye dubbateetu ture. Guyyoota dabarsine keessa gama Galaanaa Gaaromsaatti dhufuutiin iccitiiwwan jajjaboo Galaanaa Gaaromsaa kutaalee adda addaatti qoqqooduutiin cubbuu inni hojjete qabadheen dhufaa jira jedhe. Cubbuu inni hojjete maal yoo jettan inni jalqaba irratti kan bifa suuraatiin kaa'e kan isin viidiyoo kana irratti argaa jirtan haadha manaasaa dura namoota yookaan immoo shamarree adda addaa Galaanaa Gaaromsaa waliin ture tokko tokkoon waan qabatee dhufaa jiru fakkaata. Namni taajjabbii dhiyeessuutiin beekamu kun kutaawwan 1000 ol dhiyeesseetu jira hanga yoonaatti. Haacaaluu Hundeessaa irrattis akkasuma olola sobaa adeemsuutiin Haacaaluu Hundeessaa akka wareegamuuf nama sababa ta'edha. Haa ta'u malee erga Haacaaluu wareegamee akka nama gaddeetti baay'ee tokko bifa gaddaatiin barreeffamoota adda addaa barreessaa ture. Yakki jabaa Galaanaa Gaaromsaa hojjete jedhu immoo kan biraas ni jiraata. Innis ajjecha Haacaaluu Hundeessaa wal qabatee Galaanaa Gaaromsaa dhimma kana dhibba akka beeku uummanni Oromoos ni amana. Haa ta'u malee Galaanaa Gaaromsaa dhimma kana dubbachuurraa of qusateera. Yeroon inni dubbatu amma yeroo biyya alaa jiru kanatti haa dubbatu jechuutiin hima. Kana malees Galaanaa Gaaromsaa ergama Biltsiginnaa fudhachuutiin basaasummaaf gara Ameerikaatti ergamee jira. Ragaan dhimma kana wal qabatee inni kaa'e immoo Galaanaa Gaaromsaa guyyoota 2 dura haasima ta'u malee kan inni dhufe torbee 2 dursuutiin Ameerikaa galee jira. Simannaan guyyaa 2 dura godhifamee fi yookaan immoo kan helikooppitariitiin taasifame fi maal jechuudha namni yaaduu danda'u dhimmi kun isaaf galaa jechuutiin dubbata. Namni kun Galaanaa Gaaromsaa irraa an jibba yookaan immoo inaaffaa hin qabu, otoon qabaadhee helikooppitarii dhuunfaayyuu bitee fi kennaa galoon galittiin jechuutiin maqaasaa bifa nama mararfatuutiin nama jabaadhaa jechuunis jajeetu jira. Dhimmi biraa ammoo Galaanaa Gaaromsaa haadha warraasaa akkasuma ilmasaaf viizaa baaseetu jiraadha. Yeroo kanatti garuu kan inni Ameerikaa dhufe qofaasaadha. Dhimmi kun ammoo biyyoota muraasarra naannee birrii jireenya isaa guutuuf isa gargaaru walitti qabatee galuufidha jedha.
galaanaa gaaromsaa qofa otoo hin taane dhimma lataa qana'ii wal qabatee lataa qana'ii magaalota adda addaarra deebi'uun jireenya isaa waggaa 50 kan ta'u doolaarii walitti qabateetu jira. Sanumarraa haa qooddatu jechuutiin lataa qana'iis dabalatee akka nama ergamaa bilisiginnaa ta'etti siilee yookaan immoo mul'iseetu jira. Kana malees dhimma lataa qana'ii fi galaanaa gaaromsaa wal qabatee fuula feesbuukii isaa irratti bifa kanaan barreeffama kana katabeetu jira. Daldaltoota asmaarota kanaa gadii lamaan irraa of eeggadha. Lamaan isheetu Kolonel Abiy Shimallis Abdiisaa fi Taakkalee Uumaaf dhiichisaa turte. Amma immoo xiyyaaruma mootummaatiin ergama tikaa fi basaastummaa lo'aadhaan gara Ameerikaa kanatti ergamtee burjaajii adda addaa diyaaspooraa irratti naqaa jirti. Kan iddoo garaagaraatti waamee maallaqa aguurratanii fi beellamu ammoo dabbaltoota bilxiginnaa ala kana jiran. Abbaan helikoofteri 7 dura biyya kana dhufuuyyuu reefuma eengadda kana simannaan haaraa taasifameef. Ishee daldaltuun sun ammoo biyya Ameerikaa keessa kutaa yookaan isteetii 32 ol irra naanna'uun walaloo daqiiqaa 10 dubbistee doolaara 20,000 ol tokkorraa funaannattee mana dabballoota bilxiginnaa oolte galti. Baatii 3f erga isheen funaannattee duroomtee foorratti deeffattee booda ammoo dabareen kan abbaa dhiichisaati. Ilaa maallaqa kanuma ishee asmaarii sanaa haa hiratanii itti dhiisaa. Ijoolleen rakkinaaf dhufan miti. Biyyattis bilxiginnaan mana lafaa fi konkolaataan tortorsitee warra ofirratti bushaaqaa turanidha. Yoo gargaaruu barbaadan qeerroowwan garaa gogaa fi miila gogaa diinaan hadamsamaa qabsootti jiran gargaara. Artistoota diinni ukkaamsee hidhuun dararsaa jiruuf dirmadhaa. Hundarra caalaa immoo akka diyaasporaan kun qalbii tokkoon waboo isaa hin gargaarreef ta'e jedhamee warra as ergamtedha. Burjaajii irratti dammaqaa maaloo. Sababa walaloo fi sirbaatii kanarraa duroomsuuf ammoo dura biyyaa haa qabaan. Oromoon biyya hin qabu. Guyyaa guyyaan ajjeefamaa jira. Qalamaa jira. Manni irratti gubataa jira. Keessumaa xiyyeeffannoo keessan nama dhuunfaa tumsuurraa kaayyoo waloo tumsuutti naanneffadhaa. Maraan martoo kana keessaa of baasaa maaloo. Looreet beekoodha jechuutiin fuula feesbuuk isaa irratti qeeqa aartisti Galaanaa fi lataa qana'ii irratti qabu 1-2 jechuutiin dubbatateetu jira. Kana qofa otoo hin taane gootichi keenya aartistii abbaan bashannanaa helikoofteri yakka cubbuu gurguddoo suurota kanaan wal qabatanii fi kan biroo icciitii jajjabduu laachisee gabaasaalee furdoo taajjabbii kutaa 1205 faarratti eeggadha. Qabsaan keenya icciitii himamee hin beekne hedduu qaba jechuutiin Galaanaa gaaromsaa suura isaa shamarree wajjin wal qabatee jiru maxxansuutiin namni kun bifa kanaan duula cimaa Galaanaa gaaromsaa irratti adeemsaa jira. Kana malees maxxansa inni maxxanse kan biraa galishoo galurree yakka ati dalagdee kan mata duree 8 jalatti qindeeffame kutaa kutaan akka dhaloonni irraa barachuu danda'uttan taajjabbiin qindeessaan jira. Hagasitti waanuma jirtu unadhu. Qabsaateen abbaa helikoofteri Minesootaa jechuutiin bifa baacootiin Galaanaa gaaromsaa irratti qeeqa yookaan ammoo yaada qabu ibsachuu irratti argama. Dachee kanarraa waggaa 250 caalaa jiraattu moo maaf akka kana yaaddoftu isin sanuu taajjabbiif gidiraan xumurama jechuutiin erga inni maxxansa kana maxxansee namoonni adda addaa yeroo Galaanaa gaaromsaa irra goruutiin barreeffama adda addaa barreessan deebii namni kun kennedha. Dhimma Galaanaa gaaromsaa wal qabatee aartistoonni bebbeekamoo fi namoonni xiinxaltoonni siyaasaa adda addaa suura Galaanaa maxxansuutiin dhimma kana 1-2 jedhanii jala bu'anii akka Haacaalutti akka gudii hin taaneef irraa dhorkuu irratti argamu. Aktiivistiin beekamaa Oromoo Abdurrazaaq Duubee akkas jechuutiin fuula feesbuuk isaa irratti maxxanseetu jira. Halkan tokko nan bulchiin yoonan dhugaa wallaale. Isa biyyaaf geeraru isa dhugaa dubbatu haceeyyuu nan awwaale jecha aartisti Galaanaa gaaromsaa jechuutiin fuula feesbuuk isaa irratti maxxansee jira. Akkasuma suura isaa fi suura Galaanaa gaaromsaa kan istiidiyoo OMN keessatti waliin kaan maxxanseetu jira jechuudha. Namoonni adda addaa beekamoo fi akkasumarree obboleessi Galaanaa gaaromsaa Caalaa gaaromsaa dhimma kana ilaallatuutiin maxxansa armaan gadii kana maxxanseetu jira. Caalaa gaaromsaas gama isaatiin nuti waa'ee gadaa malee waa'ee gandaa dhagaa waan hin guddanneef warra akka gandaatti yaadu gurra ittiin dhaggeeffannuu hin qabnu. Sirbuun cubbuudha jechaa waa'ee weellisaa haasa'uun cubbuu hin ta'uure siin dhaga'u
yaa dhagaa jedhe mucaan jechuutiin suura obboleessa isaa yookaan immoo Galaanaa Gaaromsaa maxxanseetu jira. Kana malee namoonni bebbeekamoo fi hordoftoota hedduu qaban fuula feesbuukii isaanii irratti dhimma kana tokko lama jechuutiin barreessuu irratti argamu. Kun kan daawwataa jirtan Oromiyaa Total qophiinarra isiniif dhiyeessine dhimma Galaanaa Gaaromsaa irrattidha. Itti fufee jira qophiin keenya. Egaa Galaanaa Gaaromsaa irratti ololli kun haa ka'u malee namni kun akka ragaatti viidiyoo ni dhiyeesse kan amma argitanidha. Galaanaa Gaaromsaa dhimma Dr. Abiy Ahmed waggoota lamaan dura yeroo Haacaaluu fa'aa waliin OBS irratti dhiyaachuutiin dubbatan akka ragaa tokkotti qabateetu as ba'ee jira yeroo kanatti. Ragaawwan inni na dhiyeesse jedhee kutaa 8tti qoqqoodeen dhiyeessa jedhee maal kan jedhu jala buunee kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Kanaaf isin subscribe taasisuutiin yeroo nuti gadhiisnu saffisaan akka isin ga'u immoo mallattoo bell icon cina subscribe all notification taasifachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Maatii Oromiyaa Total hundi keessan viidiyoo kana like gochuu hin dagatinaa. Namni kamiyyuu miidiyaa hawaasummaa gubbaatti Galaanaa Gaaromsaa cina akka jiru agarsiisu qaba. Artistii keenya kana haa baraarru dhaamsa koo isa jabaadha. Guyyaa itti aanu viidiyoo biraan isiniif deebinaan gastuu nagaan nuuf tura. Biyya nagaa keessa nuu jiraadha. Bye bye.